akkana dararuudhaan akkana tumuudhaan akkana reebuudhaan gochoota akkanaatu uumamaa jira. Kana qofa osoo hin ta'in አችሁ የኦሮሞን ህዝብ ያሸንፋል፣ የትግራይ ህዝብ ያሸንፋል። የትግራይ እናት የኦሮሞ እናት የሌላ ብሔር ብሔረሰቦች እናት የምታልቅበት እልቅሳን ቤት የምታውቁበት ጊዜው ደርሷል። አይዛችሁ Sanction now! Ethiopia is guilty of genocide. Oromia, Amhara militia, Rao South Oromia. Stop killing Oromos. Stop killing Oromos. Free Oromo people. Free Oromo people. Stop the rape. Stop the rape. Stop the rape. Stop the killing. Stop the killing. Stop killing Oromo people. Stop killing Oromo people. Stop killing Oromo people. Abiy Ahmed is a criminal. Abiy Ahmed is a criminal. Abiy Ahmed to ICC. No peace, no justice. No justice, no peace. No justice, no peace. No justice, no peace. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. No justice in Tigray. No peace in Ethiopia. No justice in Oromia. No peace in Ethiopia. No justice in Tigray. No peace in Ethiopia. Ethiopia is guilty of genocide. Ethiopia is guilty of genocide. Rape is a war crime. Rape is a war crime. Rape is a war crime. Starvation is a war crime. Starvation is a war crime. Free Tigray. Free Tigray. Free Tigray. Free Oromia. Free Oromia. Free Oromia. Stop the genocide. Silence is the violence. Silence is the violence. Silence is the violence. I stand with Tigray. I stand with Tigray. I stand with Tigray. I stand with Tigray. I stand with Oromia. I stand with Oromia. I stand with Oromia. Stop killing civilians. Stop killing civilians. Stop killing our mothers. Stop killing our mothers. Stop the genocide. Stop the genocide. Free political prisoners. Free political prisoners. There is no election without representation. There is no election without representation. There is no election without representation. Free all political prisoners. Free all political prisoners. We demand justice. We demand justice. We demand justice. Wer sind wir? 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 Was wollen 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 wir? Wann? Wann?
Amhara militia. Amhara militia. Amhara militia. Eritrean troops. Eritrean troops. Raus South Tigray. Raus South Tigray. Raus South Oromia. Raus South Oromia. We demand justice. We demand justice. We demand peace. We demand peace. Teresa no. Abiy Ahmed የሞሩት ሬሳ ነው ሲል ሬሳ ምንም አይሰራም። አቢይ አህመድ ደግሞ ምንም ያፈራው የለም። ወጣችሁ ጠጣችሁ ተመሰሳል። የትግራይ ህዝብ የነካ ጣሊያን ተደመሰሰ፣ ቱርክ ተደመሰሰ፣ ግሪክ እንዳለ ወራሪዎች የባህር ተደምሰዋል። እና አይዛችሁ የኦሮሞን ህዝብ ያሸንፋል። የትግራይ ህዝብ ያሸንፋል። የትግራይ እናት የኦሮሞ እናት የሌላ ብሔር ብሔረሰቦች እናት የምታልቅበት እልቅሳን ቤት የምታውቁበት ጊዜው ደርሷል። አይዛችሁ እናሸንፋለን፣ እናሸንፋለን፣ እናሸንፋለን። የትግራይ ህዝብ ከአሁን በኋላ ሀገር ነው። የኦሮሞን ህዝብ ከአሁን በኋላ ክልል አይመጥነውም፣ አይወድነውም። ሀገር ነው፣ ሀገር ነው። አመሰግናለሁ። akkana dararuudhaan akkana tumuudhaan akkana reebuudhaan gochoota akkanaatu uumamaa jira. Kana qofa osoo hin ta'in ummata nagaa mana hidhaa keessaa guuranii ajjeesanii gara lagaatti darbuu kunoo Oromoo waan taateef qofa alaabaa Oromoo qofa waan qabatteef uffata aadaa Oromoo qofa waan uffatteef dubartiin teenya osoo matakkaan balleessin akkana gudeedamtee akkanatti gara mana hidhaatti guuramu jirti. Obboleeyyan keenya haala kanaan mana hidhaa keessatti dararamuu jiranii mana hidhaa keessaa guuraniin booda mana murtii Finfinnee jiranii murtii tokko osoo hin kenniniif achi fuudhanii ajjeesanii haala kanaan biyyattii san keessatti wantoonni kun uumamu jira. Gochoonni kunniin ammoo kan ta'aa jiru poolisii Oromiyaa qofa osoo hin ta'in poolisii Eertiraallee of keessaa makatee duraan naannoo Tigraay keessatti turanii amma immoo Oromiyaa keessa seenuudhaan uummata keenya akkanatti dararuu akkanatti ajjeesuu qofallee osoo hin ta'in fuudhanii egaa ajjeesaniin booda gara lagaatti darbuu murtii tokko osoo hin argatin haala kana fakkaataa nuti Oromoon akkamitti wantoota kana arginaan akkamitti callisuu dandeenya? Obboleeyyan keenya obboleettii teenya akkana gudeeduudhaan tumuudhaan ajjeesuudhaan obboleettii teenya haala kanaan namni kun nama ilmoo qabu amma takkallee balleessine Oromoo waan taateef qofa akkanatti reebamti badii tokko malee jechuudha. Alaabaa Oromoo waan qabatteef alaabaa abbaa gadaa uffata aadaa Oromoo waan uffatteef amma takkallee balleessine badii tokko qofa eenyummaa ofii waan ibsatteef kanaaf akkanatti tumamu jirti. Gochoonni achi keessatti gaggeeffamaa jirtu gochoota suukanneessaa waan ta'eef haala kana fakkaata ummata ajjeesuudhaan ummata fixuudhaan ummata dhagaa nu ammoo wanta kana ni balaaleffannaa. Ilaalaa obboleeyyan keenya osoo matakkallee hin balleessin kunoo hin jirtu lubbuudhaan amma kunoo akkanatti reeffa isii fuudhanii bishaan keessatti darbansa osoo matakkaan balleessin eenyummaa ofii qofa waan ibsatteef alaabaa waan qabatteef uffata Oromoo waan uffatteef uffata aadaa waan uffatteef haala akkasiin egaa uummata keenya dararaa jiranii kaan ajjeesaa kaan mana hidhaatti guuraa jiranii obboleettiin keenya egaa irra caalaatti immoo Oromiyaa fi naannoo Tigraay keessatti hidhamtoota akkanatti baasanii ajjeesaa jiranii waan mootummaan Itoophiyaa Abiy Ahmed ummata keenya irratti gochaa jiru kan kanaa gadi malee kanaa olii malee kanaa gadi miti haala magaddisiisuun haala suukanneessaa ta'e ummata keenya akkanatti dararaa jiran. Oromoo otoo kana ilaaluu teenye harka marannee teenyaare abadan harka ilaaluuti. Tarii kumni
umuran da amale Oromiyan hinuma bilisomti haga gootonni keenya kaayyoo karaan isaan ittiin wareegaman kaayyoo isaan ittiin wareegaman haga bakkaan geenyutti nutis wareegamuudhaaf qophiin kanaaf yaa Oromoo irra caalaatti Oromoon biyya Jarman keessa jiru kan hiriira har'aa irratti hin argamin irratti argamuuf fedhii qabaatanii irratti argamuu hin dandeenye gara fuulduraatti hiriira hedduu qopheessuuf jenna wajjin akka hirmaattan isin gaafannaa egaa haaluma argaa jirtan kanaan uummata keenya dararaa jiranii kaan ajjeesaa jiran obboleettiin keenya amma lubbuun hin jirtu hedduu nama gaddisiisa. Wie Sie sehen, unsere Geschwister, unsere Brüder, die werden ermordet, die werden geschlagen, weil sie nur Oromo sind. Meine Geschwister, die hatten Oromo-Kleid an, sie hat ihre Flagge angehabt, deswegen haben sie mitgenommen, geschlagen und dann haben sie ihn gebracht, umgebracht, einfach in den Flur geschmissen. Das ist, was momentan in Ethiopien passiert. Das haben sie in Tigray getan, momentan ist in Oromia. Gucken Sie an, was hier passiert worden ist. Diese Menschen sind einfach unschuldig. Unsere Brüder, unsere Geschwister, die haben einfach nichts getan, einfach. Die werden geschlagen, gemordet. Das ist, was momentan in Äthiopien passiert. Gucken Sie den mal an. Wir versuchen das irgendwie Kleinigkeit vorzuzeigen, aber das, was momentan in Äthiopien passiert, ist noch mehr schlimmer. Deswegen wir sind hier, um zu sagen, um zu zeigen, was momentan in unserer Heimat passiert ist. Unsere Geschwister, sie hat vier Kinder, die einfach zu Hause sind. Ohne Vater, ohne Verwandtschaft, haben sie einfach nur, weil sie Oromo-Kleidung anhatte, weil sie ihre Flagge hatte, die darf nicht ihre eigene Muttersprache sprechen, Oromo. Und dieser momentan passiert in Oromia vor allem nicht mit äthiopischem Militär, sondern wird geholfen von eritreischem Militär, von Diktator. Afewerk wurde unterstützt. Und unser Präsident, der das getan hat, hat 2019 Nobelpreis von Hessen hier erhalten gehabt. Nobelpreis wird normalerweise gegeben, um einfach Frieden zu entschließen. Aber momentan, was in Äthiopien passiert wird, es gibt Krieg, Frauen werden vergewaltigt, Kinder werden getötet, die werden einfach von ihnen abgenommen und rausgeschmissen, irgendwo im Flur, damit die Menschen nicht sehen, was mit denen passiert ist. Momentan ist nicht nur das, was Sie hier sehen. Wir versuchen das hier als kleines Show vorzuzeigen und das ist noch mehr schlimmer. Freiheit für Jawar Mohammed. Freiheit für Jawar Mohammed. Freiheit für Hamza Borana. Freiheit für Hamza Borana. Gerechtigkeit für Hachalu Hundessa. Gerechtigkeit für Hachalu Hundessa. Freiheit für Oromo. Freiheit für Tigray. Galatoma. Era la hora, si Marta voy a tocar. Ahora otro. This is genocide. This is genocide. Das ist Völkermord. Stop. Killing. Innocent people in Ethiopia. This is genocide. This is Völkermord. We need justice. We need freedom. We need equality. We need freedom. Stop killing innocent people in Ethiopia. Free all Oromo political prisoners. Free Jawar Mohammed.
Usman, free Hamza Borana, free Abdi Ragasa. We need justice. We need freedom. Stop raping in Tigray. Stop raping in Oromia. Eritrean troops out of Oromia. Eritrean troops out of Tigray. We need justice. Deutschland, EU, stop supporting Zakina. Abiy Ahmed, Ethiopian government is the killer. Aye, hedduu galatooma obboloonni keenya waan mootummaan Itoophiyaa uummata keenya irratti gocha inni suukanneessaa gochaa jiru as baatanii nutti agarsiistanii hedduu galatooma.